చక్కనలో తక్కువ
sababi akka waajjira marga goof ispoortiitti wanta hojjetamu dirreen sun keessattuu dirreen bal'aan jiddugala oolmaa ispoortiis akka ta'u dargaggoonni hedduu naannoo sanatti gurmaa'anii fayyadamummaa lafa sanirraa akka fayyadaman gochuudhaaf hojiin bal'aan waajjira lafaaf eegumsa naannoo wajjiniiti seektoroota stookholder kan walitti hidhannee hojjennu keessaa waajjira aadaa fi turizimii wajjin lafti sun akka kabajamu dirreen sun akka xuxuqarraa bilisa ta'uu fi uummanni mooyyuu waggaa waggaadhaan darran dabalaa deema keessattuu taphni guksi fardaadhaan walqabate kun dabalaa deema. Uummanni hoggootani kurnan amma dabartoonni kana keessatti daran aadeffachaa kooti jedhee sagantaa isaa eegee uummanni aanaa keenyaa gandoota 13 ala gandoonni ollaa aanaan 5 kan irratti hirmaatan fi kana caalaan mooyyuu waajjiroota biiroo waajjira dhimma dargaggoo fi ispoortii godiinaatii fi waajjiroota aadaa fi turizimii godiinaa wajjin akka godiinattuu iyyuu jiddugalli kun bakkeen kun akka beekamtii akka argatu hojiin hojjetamaa jiru jira. Lafti sun akkaataa ittiin daanga'e beekamtii waajjira dhimma dargaggoo fi ispoortii fi aadaa fi turizimii akkasumas immoo akka jiddugala dargaggootaatti yookaan bakka oolmaa dargaggootaa ta'ee dargaggootaaf dabarfamee haalatti kennamuudhaaf deemamaa jiruu fi shallagamee yeroo ammaa kan waraqaa ragaadhaa abbummaa bakka oolmaa dargaggootaatiif akka kennamu piroosesii isaa dhumaa jiru akka ta'uu isaati. Yaa'uu akkuma beekamu kabaja ayyaana turizimii addunyaatii fi masqalaa irraa sababeeffachuudhaan. Akkuma kanaan dura aanaa keenya keessatti calqabneen bara kanallee guyyaa ayyaana guyyoota fulbaana 17 guyyaa kabaja ayyaana turizimii addunyaatiif masqalaa kana sababeeffachuudhaaf akka aanaa keenyatti ganda tulluu gamboo irratti ispoortii aadaatiin sagantaan kun akka kabajamu qaamolee dhimmi ilaalu wajjin qindoomnee kan qopheessine jechuudha. Kanaaf inni guddaan amma sagantaa kana kan qopheessine sirnoota dabran keessa aadaa fi seenaan uummata keenyaa akka hin beekamne uummanni akka itti fayyadamnee fi akka hin babal'ifanne godhamaa ture. Sanirraa ka'uudhaan amma qabsoo gaggeeffameen sirna amma argame kanatti fayyadamuudhaan uummanni keenya aadaa fi seenaa isaa akka babal'ifatu akka guddifatuu fi beekamtii akka argatu gochuudhaaf sagantaa kana kan qopheessine jechuudha. Kanaaf dudurallee haaluma kanaan qaamolee adda addaa wajjin ta'uudhaan sagantaan kun irra caalaa cimee sadarkaa adda addaatitti akka bal'inaan beekamuu fi irra caalaa babal'atee guddatu jechuudha. Duraafis karoorfamee kan irratti hojjennu ta'a jechuudha. Kanaaf ispoortiiwwan aadaa kana yoo uummanni Oromootis ta'ee qaamoleen adda addaa akkuma itti fayyadamanitti garmaama fardaa, darbannaa korboo, fiigicha maanguddootaa, fiigicha shamarranii, harkisa aadaa fi utaalcha irraa olee kana uummanni keenya akka aadaatti yeroo itti fayyadamaa ture. Ammallee ispoortiiwwan aadaa kana irra caalaa sadarkaa aanaa keenyaatti fi akka godinaatti akka Oromiyaatti illee sadarkaa hundattuu jechuudha. Beekamtii argatee uummanni keenya irra caalaa babal'atee itti fayyadamuu akka danda'u fuulduraaf illee irratti karoorfannee xiyyeeffannaadhaan hojjennee aadaan uummataa kun sadarkaa hundattuu akka beekamtii. Oh, my God.